ilmaan oromootiif dooduu miti wanni nin jechuu barbaadu ilmaan oromoo kan taataniif warreen keessaafuu islaama taatan addaan isin baasuu fi miti dubbitan isaaniif fide wanneen islaama taatan mana yookaan immoo miidiyaa beekamirratti dheeyxanii waa'ee araaraatiif warri dubbattan amma dura eega inni dubbii tana gurbaa sanii hojii dubbate booda warreen achirra dhaabbattanii dheeyxanii miidiyaa yaada dabarfannettanii mana isaa yookaan immoo miidiyaa isaarra dheeyxanii haasoytan please yoo gootan amma dura warri amma dura goole kalee fi dheengadda keessatti yaada isaan mana isaarra dheeyxanii dabarfattan dhageeffachaa jirra warrichi mana isaa keessa laqe akka nama waan san isa deeggareeti amma booda oromoon isaa hojii haasoo barbaaddi waa'ee isaa haasoo barbaaddi isaa alatti tan duraa wanni godhuu qabdu oromoon wanni godhuu qabdu mana isaa dheeyxanii yaada isa gaafachuu yaada isaa hojii dabarfachuu waa'ee araaraatii fi waa'ee waan san maaltu fidee dubbachuun mana isaa keessa dheeyxanii miidiyaa sarra dheeyxanii haasa'uun dogongora guddaa akka taate amma booda mataa keenya keessatti haa qabannu mana alayhi salaatu wassalaam rasuula keenyatti arrabsan keessa dhayxee akkamitti achi dhayxee yaada dabarfatta tan duraati namoonni oromoo taate oromoo islaamaa taate mana beekam keessa dhayxee beekanii miti maqaan isaa wallaalaa ta'ee jira jechuudha beekumsinni qabuus takkaan agarre nuti maqaan isaa beekan osoo hin ta'in wallaalaa gadigaloo wallaalaa olii ta'ee jira jechuudha nuu miti isaa ifin jee namicha ichitti irratti afeere daran kan badii tana hojjete beekame jechuudha kan badii tana hojjete kan mana qopheessee isatti afeeree jechuudha kanaafuu arra ilmaan oromoo dhaamsiniin isinii dhaamu osoon waa'ee isaanii takka takkatti gabbaasee dubbanne cinaacha dadhabaa fi cinaacha jajallaa isaan ilmaan oromoo irratti yookaan immoo amantii teenya irratti gaggeessaa jiran kana osoon hin dubbanne namoonni oromoo taate walaa islaamaas taanaan kiristaanaas taanaan mana isaa keessa dheeyxanii warri isa wajji haasoytan isa deeggartanii jechuu amma booda wanni inni ceeqmee kana uumeef wanni inni amantii teenya irratti ficcaanuuf akka Minilikitti waan biraatii miti mana isaa dhuftanii akka uwwistaniif akka beekumsa akka hinaaffaa Jawaar Mohaammed irraa qabu akka riliis irraa godhu akka manni isaa uwwuuf kan dura mana rasuula keenya alayhi salaatu wassalaam ittiin balaaleeffatan itti arrabsan itti xiqqeessan itti amantii teenya itti wanni godhan keessatti akkami yaada kana neettanii achi dheeyxan be careful warri dheeyxan ammaan dura warri dheeyxan ammaan booda immoo mana isaa dheeyxanii yaada dabarfannaa si arrabsinaa si faarsinaa si wajji haasoyinaa jechuun ifiifuu isa deeggaru irraa bu'e maaliif eega dubbiin tun kaate booda kaleessa mana isaa keessatti yaada wal dabarfachuuf namoonni hedduun mana isaa keessa dhaqee ka balaaleeffatuu fi kan yaada araaraa buufsuu fi kun achi keessa jiran isaan warri yaada akkasaa qabu warri akka yaada akkasaa qabu haala gani ati immoo sirraan fakkaattu mana alayhi salaatu wassalaam rasuulli keenya itti tuqame keessatti dhaabbattee yaadaan kan nadhaa be careful kuni tan duraati amma gaa ijoo dubbii teenya dhageeffadhaa ilmaan oromoo arraa miti dubbiin tun tan kaate arraa miti dubbiin kun tan kaate beekam wallaalaan baanan an barataa ifin jiru wallaalaan wanni inni godhaa jiru arraa miti gaafa qubee afaan oromoodhaa laagaamaa jee gaafa inni jijjiiramuu qaba jee wanni inni godhaa ture laayyoo miti arraa agartee oromoon waa'ee amantiitis keessatti tuqaa ture gaafasiis arraa miti waa'ee laagaamaa OPD hojji warra biyyaati hojji afaan oromoo kan qubee Sheeman Marrashaad oromoon arraan tan ittiin qomasii dhawattee dubbattu afaan oromoo kan beekana laagaama jijjiirra jaanii warreen irratti dhiichisaa turan ilmaan oromoo irratti nama gurbuma kanaa jechuu osoo biyya tanaa dhufee ijaan banatin karaan kun karaa kamii osoo hin beekin OPD hojji laagaamaa jijjiiruudhaaf
kara qubee afaan oromoo abaacaa kara naagaamaa jijjiiruudhaaf wanni isaan hin godhin hin jirtu jechuudha. Waa'ee amantiitiis oromoo adda guuruudhaan oromoo wallaggaatiif oromoo arsii oromoo shawaatii fi oromoo wallaggaa oromoo wallaggaatii fi oromoo harargee adda guuruurratti number 1 nama shiree guddaa taphachaa ture jechuudha. Usne gaafasiis hin dubbanne ilmaan oromoo addaan hin guuru jennee arrammoo isaaniif fite tanaafuu isaaniif fide jechuudha. Waan amantii teenya tuqa nuti amantii teenya ala wanni duniyaa tanarratti barbaannu hin jirtu. Amantiin tee tuqamtee yoo uste ati duniyaa tanarraa guudeemte oromiyaan hin jirtu. Ni beeyna duniyaa tanarraa guudeemte kutaa wallaggaatiif kutaan arsii kutaan jimmaa kutaan harargee kutaan shawaan jirtu. Siifi dalagaa teetan amantii tee qabattee deemtee si baasaa jechuudha. Siifi tan dalagaa teetan addunyaarra dalagateetu si baasaa jechuudha. Amantiin teenya tuqamtee wannummaan nuti waan biraa haaso'inuuf hin jirtu tan dura. Amantii tee kan tuqe akkaataatti adda baafattu jira. Arraan tan dubbiin maal laalti? Warra qabsootiis ni laalti jechuudha. Isaanichi keessa dubbate dhageeffadhaa oromoo. Waa'ee amantii teenyaa achi keessatti sababa Sheekh Naasir godhatanii dubbii tana gabbaasan. Dubbiin Sheekh Naasir bichaa miti. Sheekh Naasir waan sirrii dubbate waan yaadasaa waan excellent jaalala oromoon Jawaar Mohammadii qabdu jaalala inni Jawaar Mohammadii qabu dubbate. Ni xiqqeesse Sheekh Naasir ni xiqqeesse sanii ol jechaa jirti oromoon isinittiin hima dhageeffadhaa. Waa'ee Jawaar Mohammad ilmaan oromoo daangaa Jawaar Mohammad jaalala Jawaar Mohammad daangaa dabranii jiran oromoon jaalala Jawaar Mohammadii qabdu daangaa dabartee jirti. Sadarkaa rasuula jechaanii turte. Sadarkaa rasuulaa Jawaar Mohammad nabii keenyaa jechaanii turan. Ummanni oromoo sheekotiin teenyaa fi nuti haga beeynutti ilmaan oromoo tasgabbeessaa turre. Jaalalti Jawaar Mohammad sadarkaa ilmaan oromoo nabii keenya jechaanii turan. Tun dharaa miti waan irratti dubbannee namoota keenya lash Jawaar Mohammad nabii keenyaa miti Jawaar Mohammad hayyuu keenya jenneeni itti himaa jirru. Jaalalti Jawaar Mohammad hangas takka ilmaan oromoo keessa jirti. Jaalala Jawaar Mohammad ilmaan oromootii qaban jecha namni tokko gabbayee jaalala Jawaar Mohammadiif oromoon qabdu ogguu dubbate namni kun nama amantiiti nama sheekaati nama amantii islaamaa hordofu nama kana ja'anii jechoota isaa fuudhanii amantii teenya irra bobba'uun Jawaar Mohammad sababa godhatanii amantii teenya irra bobba'uun muraa mataa keenyaati jechuudha. Namoota kana ilmaan oromoo islaamaa bichaa miti namni gabbeetti dubbachuu danda'u. Dhugaan sirriitti hima arra kutaa dhaloota inni keessaa dhalate kutaan dhaloonni inni keessaa dhalate kutaa kami ani bikkanni irraa dhalate hin beeku akkaatti ilmaan dhaga'utti wallagga ilmaan wallaggaa islaamaas qabdan kiristaanaas qabdan waaqeffataas qabdan namni kun nama beekan gulumaa kan jaamu kun wallaalaadha namni inni irra fidee kana godhe hiyyaan laanu'an isa mata dureen dubbii tanaa beekam gulumaati wallaalaa gulumaa wallaalaadha. He is ignorant. Nama sadarkaa oromoon osoo dhumaa jirtu sadarkaa oromoon arra osoo dhumaa jirtu waan kana gabbaasee dubbate wallaalaadha. Ilmaan kutaasaa ilmaan isatti aanu gabbaatanii isin laalti dubbiin gabbaatanii murtii mataa keessanii yooniif hin kennanne dubbiin isin laalti jenne jechuudha. Nuti akka nama tokkotti ilmaan wallaggaa tanarraa ala inni ilmaan wallaggaa bikkan bu'u ilmaan wallaggaa yookaan ilmaan kutaa keessa jiru bikkan bu'u if bikka bu'a garuu dubbiin isin laalti. Arra dubbii islaamaa dubbii oromummaa bira kuttee dubbii amantiin tuqame dubbii amantiin tuqamutti oromoon duniyaa tanarraa dhabamtee hafti malee dubbii amantii tuqamutti dubbiin jaarraa abbaa gadaa godatti galchite dubbii kanaati jechuudha. Dubbii qabsoo oromoo qancarsitee akka qabsoon oromoo bilisummaan harkanne goote dubbii tanaa jechuudha. Tana jala murtee oromoon beeku qabdi. Dubbii tana dubbii jaarraa abbaa gadaa dubbii kanaati olin baafsini malee namoonni kasaa hedduudha jechuudha.
Oromoon irra nuti bilisummaan barbaannu tan duniyaa tanarraa bilisummaan nuti barbaannu forever tan akhiraati. Bilisummaa duniyaatis ni barbaanna jechuuf qabsoo goonaa jechuudha waan keenya irratti. Wanni akhiraa caalaa, wanni guyyaa baruu nuu caalaa, wanni guyyaa akhiraa nuu caalaa numan jira. Rasuulli keenya tuqamee calliftee mana isaa keessa dheeyitee dhiichiftee yaadaan dabarfadheettee mana isaa keessa dheeyitee yaa waylak. Mana beekam gulumaa keessa dheeyitee yaadaan dabarfadheettee nama isa deeggare ta'uu kee hin dagatin amma booda. Warreen amma dura dheeyitan dhiifama. Warreen wallaalaan dheeyitan yookaan immoo onneen isin buttee danfitanii dheeyitan hin dhagin amma booda. Mana isaa keessa dheeyitanii akkana jettanii mana isaa keessa dheeyitanii yaada tokkolleen kan natina. Akkitti isa firraa dhorkan ni jiraa jechuudha. Tan duraati wanni inni dubbachaa jiran achi keessatti waa'ee Jawaar Mahaammadiif kakachuuti. Waa'ee Jawaar Mahaammadiif achi keessatti addi bilisummaa Oromoo yookaan waboon waan Jawaar Mahaammad balleesse isin gaafachuu ta'anii jaan. Shergot waan isaan haasoon san keessatti waa hedduu sii gala. Tana jaalmarroon tana waboon gabbaatee dubbachuu baannaan qabsoon Oromoo fireennisii cal dhugaan isinitti hima. Dhugaan isinitti hima. Gargaarsa kaanee qabsooynaa cal. Cal akka taatu harka dhibbarraa dhibbattiin isinitti hima. Jarrichi keessatti yoo Jawaar Mahaammad hidhaabee dhageeffadha. Yoo Jawaar Mahaammad hidhaabee itti gaafatamaa jan. Jarri lachuu beekam gulumaatii fi kan afaaniin rasuula keenya arrabse. Jecha san darbatan. Rasuula bichaa miti. Jawaar Mahaammadiifis akka ta'an san keessatti wanni isaan dabarfatan tanaa jechuu jaalmarroo qabsoon adda bilisummaa Oromoo tan waboon hoogganamtu waraanni bilisummaa Oromoo dubbiin isinis ni ilaalti jechuu jarri bikka isin bu'ee dubbate gaafa Jawaar Mahaammad dhaabee itti gaafatamaa waraanni bilisummaa Oromoo ni gaafataa jedhe kun akka hayyuutti akka nama dubbii jala ilaalutti bikka isin barbaachisaa taaterraa achirraa hiddasii buqqaasuu ta'e nyaachuu qabsoo Oromoo tana keessatti isaan nagarre hiriira keessatti isaan nagarre bikki ilmaan Oromoo dhaabbatanii hayyoonni Oromoo dubbatu keessatti isaan nagarre ummata gabbee warra qabsaa'ota keenya godan galchee qabsoon Oromoo akka isin qancartee bilisummaan harkanne godhe warra isaan guddisani kuni warra guddisaa badduu amantii namaa tukan rasuula tukan alayhi salaatu wassalaam namni rasuularra jaalannu jiru nuti akka amantii islaamaatti lubbuu tana kannaniif Jawaar Mahaammad Oromoon jaalachuun lubbuu kanniteefiti dogongora keessa seente Oromoon kutaa kudha takkaa Jawaar Mahaammad jaalachuu keessa nabii keenya jette jaalalti Jawaar Mahaammad Oromoo keessa hagas takka jirti ummata Oromoo lasjaa jattee sheekotiin teenya hangitti jaalatan hagi Jawaar Mahaammad jaalatan akka qaba sadarkaa nabiyyiin diinaa hin kafrinaa jaaniiti keessaa las godhanii jettu sheer godhi yoo ilma islaamaa taate sheer godhi yoo qabsaawaa Oromoo akka Oromoon bilisoomtu jaalatte sheer godhi haasawa ogguu qaanuun haasoyna ni iyyina qabsoo Oromootiif ogguu amantiin teenya tuqamte namoota biraatiin osoo ta'in dhaloota Oromoo nama if hin juun nama dhaloota Oromooti ani if hin juu nama ani Oromoodhaaf hin juu ogguunii fi amantii islaamaa tuqe ani Oromummaan san sami namichi beekam wallaalaan gulumaa kun beekaa miti afaan Oromootti beekam jechuun beekaa jechuu nama beekaa jechuu luk mana jaarratee namoonni attenshina kan nu dhabnaaniif gaafa afaan Oromoo abaacaa laagaa maajee oppiidiyoo biyya keessaa tii wajjin ilmaan Oromoo shoorarkaa kaaye namichi kun wallaalaa malee beekamii miti wallaalaa gulumaati malee beekam gulumaati miti Jawaar Mahaammad wajjin itti keessa jaa takka alawaadaa keessaa hin baane nama frustreeshinii qabee maraataa fakkaata maraataa frustreeshinii qabe barataan nama akkanaati barataan nama saba isaatiif tolu nama saba isaa walitti fidu Harvard University keessaan jira jeeti waan biraa odeessa hay bar
wallaalaan waa barnoota bichaa barattee katabtee dubbisuu bichaa miti bar Harvard University keessaan jira jee ummata Oromoo irra lijjita takka alaawadaa keessaa baay'ee ummata Oromoo duratti dhaabbatee dubbatee hin beeku takka afaan Ingiliziitiin speech godhee hin beeku addunyaa barsiisee hin beeku na Jawaar Mohammadii wajjiniin waliif qixxeessaa jira itti hinaafa dadhabne gaa gabbaalee dubbanna isnaa samii fi dachi isaa fi Jawaar Mohammad nama afaan Amaaraatii fi afaan Oromootii fi afaan Ingiliziitiin addunyaa sossoosee waa'ee Oromoo sabboonummaa Oromoo qabsoo Oromoo sossoosaa jiru. Please nama kana deebi'ee ummata afaan Oromootiin rasuula keenya arrabsu invite godhee warra kasaa tuula jechuu warra kasaa kana xarayna ni xaharra ni xarayna yoo xara gubaanne baaqaa callaa teenya adda baa jechuu ilmaan wallaggaa qabsoon Oromoo kara biraa osoo kun an dhugaan isinitti osoo qabsoon Oromoo kara biraan kun ummata takkaa qabsoo Oromoo tana hiriira keessatti hin arkin North America tana keessa jira takkaa qabsoo Oromoo keessa gabbaanii waan qabsoo Oromootii godhan jiru alaabaa Oromoo jan alaabaa Oromoo tana beekanii maali alaabaa Oromoo eenyu uume alaabaa Oromoo amantii isaan arrabsan tana uume amantii Islaamaa sheekotii uume alaabaa Oromoo sheekotii uume Sheekh Muhammad Ahmad Qaadii uume dhaggeeffadhu sittiin hima jaarraa abbaa gadaa ka sagadees salaatee soomanu jaarraa abbaa gadaa ka Islaamaa ka Oromummaa ummata Oromootti hime isaatu akka waan kana qopheessan dura godhe daggala keessatti gaafa isan dhufan qabsaa'onni daggala keessatti gaafa isan dhufan gaafa ati Oromoo miti abaaboon ta'e Oromottiif hin beene gaafa sii miti abbaan kee akaakoon kee Oromottiif hin beene jaarraan abbaa gadaa qabsoo gaara keessa godhu hoggantoonni isaa gaafa dhufu gaafa hoggantoonni isa deeggaru dhufan daggala keessatti wali qabeeti gabaree kan baratin hunda wali qabee dizaayina alaabaan qabnu maqaa baafanne alaabaa akka alaabaa godhannu alaabaa tana dizaayin godhaa jee ummata itti kanne namu ugguu barreessee fide maqaa keessan duuba katabaa jeen jaarraan abbaa gadaa dhagaye akka alaabaan adda bilisummaa Oromoo itti uumamte itti jaaramteen siima yaa waa takka kan beene alaabaa adda bilisummaa Oromoo qabattee nama isiisan uume beektu nin beeka jetta nin qoradheetta daba yaadda dhageessittiin hima jaarraan abbaa gadaa alaabaa adda bilisummaa Oromoo tana dizaayin godhaa jee gaara keessatti ugguu dizaayin godhanii fidan maqaa keessan warri dizaayin gootan maqaa keessan duuba katabaa jee namni saddeeti dizaayin godhe ugguu as baasan mana filachiise takka keessaa bootiidhaan ugguu filatan alaabaan isaan filatan jaarraa abbaa gadaatiinis filadhuu jaaniin jaarraan abbaa gadaa alaabaa Sheekh Muhammad Ahmad Qaadii dizaayin godhe saddeetan irraa filate ugguu maqaa garagaltan Sheekh Muhammad Ahmad Qaadii jetti harka looni tajaarraan abbaa gadaa filate tanaan nuu ta'ee jaan jechu alaabaan dizaayinni dura lafa kaayamte tan daggalatti jaaramte alaabaa Sheekh Muhammad Ahmad Qaadii barreessee lafa kaayee jechu akkasitti alaabaan tun arra addunyaarra jirti maqaan isaa Sheekh Muhammad Ahmad Qaadiiti islaamaan sinje islaama isa arrabsitan gurra sinageessa bikkitti alaabaan itti qabattee teessun tun afaan Oromoo Sheekh Muhammad Rashaadiitu uume he is number 1 kanarratti Sheekh Muhammad Rashaad Sheekh Bakrii Sapalo isaani islaama dhugaatitti himna Haayilee Fiddaatis harka keessaa qabaatu malee Haayilee Fiddaatis harka keessaa qaba warreen ammoo dura uume lafa kaayee ummata Oromoo afaaniin itti wallisan bara Oromoon barreessuu bichaa osoo ta'in ittis walliste aabaa jannee kana kanumaan jalqabna afaanuma keenyaan katabnee dubbisna Aba jannee kana kanumaan jalqabna afaanuma keenyaan katabnee dubbisna afaaniin itti wallisanii jechuu ogguu isaan baasan kuni baran ammaa miti jechuu gaafa afaan qubeen afaan Oromoo ba'e ragaa wajji itti wallisan eessa jirtaa kaarra gabbee laagaamaa jeeneen gadda OPD wajji afaan Oromoo kan Sheekh Muhammad Rashaadii fi hoggantoota keenyaan uumame kana itti roorrisuu turte jijjiiruuf turte arra deebiteeti ilmaan Oromoo amantii Islaamaatii fi Kiristaanaan adda baastaa jechuudha
waa'ee qabsoo Oromoo keessa sin agarre goota ta'isa akka hantuutaatti ani beekam gulumaa jetta beekam gulumaa maali ati wallaalaa gulumaati maqaan isaa wallaalaa gulumaati Oromoo maqaan isaa arraamboota wallaalaadha ignorance nama wallaalaa nama sabafii addaan godhee amantiin adda godhee it's really dhagay I'm telling you this it is really sensitive issue it is really sensitive issue wanni ati dubbatte wanni ati godhaa jirtu tun ilmaan Oromoo daamee godhuudhaaf qarree waa takka dhiibuu malee waa takka barbaachisu diinni hagana harkannaan ilmaan Oromoo bittinneessuudhaaf ati ilmaan Oromoo bittinneessu amantii islaamaa irratti dhiichisu ilmaan Oromoo akka bilisoomne tattaafitti godhu yaadni kee kana jechuudha shee godhe Oromoo arraan tana oppidiyoon biyya keessaa waa'ee zamachaa miliki jirti malee zamachaa miliki jirti malee irra tana fudhattee sila ajandaa goote mataa irra siin deemti sila ajandaa milik zamachaa miliki jiran oppidiyoon itiifuu wareertee akka keetitti oppidiyoon akka keetti wareertee zamachaa milikii fi zamachaa teedroos jiran ilmaan Oromoo kara deeman wallaalaniiti akka deemanii zamachaa teedroos fi milik hin jenne Oromootu booda Oromoo jechuun dandeenyu jaanii wareeranii jiran ati immoo isaan dalan kana dalagaa jirta issue sensitive issue waan nama suukanneessa waan Oromoo adda bittinneessa waan Oromoon akkaataatti qabsootti gootu wallaalte arra gabbaatee namoota tambala namoota gowwaa namoota akkasii fiddee ilmaan Oromoo addan bittinneessuuf tattaaffii kanaa goote jechuudha Oromoo bikka jirtanii sheer godha nuti Jawaar Mohaammed jaalalasaa hongan qabdu Oromoon hongan qabnu siifimeetiin jira sanii ala deebisaan hin jiru hoggatu Jawaar Mohaammed jaalala Jawaar Mohaammed rasuula Oromoon jetteen nabii keenyaa jettaanii turte sadarkaa nabii keenyaa miti goota keenya hayyuu keenya jenneeti ummata Oromoo irraa qaqqabaa jirra sadarkaa tana ala deebisaan hin jiru jaalala Jawaar Mohammeditti safaaxaan hin jiru isiniif ummata Oromoo kan kutaa biraatiif maali goota hayyu ummanni islaamaa kan silaa islaamiif hin jiru kan silaa akka shari'aatti jechuun qabne jechaa turaniin jechuu jaalalasaa nin kijibe ilmaan Oromoo nin kijibe moo dharaan jechuu jira asirra dhaabbanne mee yes as keessa tuudha yes godha tanaafuu Oromoo namoota kana firraa dhorkuudhaaf waan hin reefu jeen irra deebi'aa jummaanis luggaa jirti guyyaa jummaati ani wanniin isin jiru ilmaan Oromoo akka addaan hin baane yeroo ammaatti namoota kana bikkatti godhuun dirqamaachuu namni namoota kana bikkatti godhu ummata islaamaa qofaa miti ummata kiristaanaa warra kutaasaa yoo lafaan kaane dubbiin kara biraa deemti arraas boruus irra deddeebiitiin jira obboleeyyan keenya kan wallaggaa isin islaamaas ni qabdan kiristaanaas ni qabdan muslimaas ni qabdan garuu gochi amma dalagamee jiru gurbaan kun bikka isin bu'aa bikka isin bu'u isin bira dabreeti ummata qabsoo teenya godhu warra gaaraa isaanii maqaa dhawanii jiranii jechuudha akkana guulaalte wanni sheekkotiin teenya jettu wanni babbaaragaan keenya jiru qabsoo irraa booda deebi'ee hiriira biyya alaa keessattis taanaan hiriira biyya keessaattis taanaan hiriira oboo deeggaruuttis taanaan nuti qabsoon karaa isiin deemtuun bollaallee warri jaariin nu jalaafanii jira warra qabsoon dhageeffadhaa seer godhaa Oromoo seer walii godhaa ummanni keenya bar akka biraattu wareeree jira hawaasni keenya kan biyya keessa haa qabsoo godhuufi oppidiyoodhaa fi diina abbootii garaatii fi diina Oromoo ilmaan biyya keessa jiran mootummaan nama nyaattuun mootummaan dhiiga duuxuun mootummaan amma jirtuu fi oppidiyoon abbootiin garaa ilmaan Oromoo bar tajaajeestee jirti san caalaa nuti wal chakkiidhaan waan amma jarri juu kana adda addatti wal chakkiidhaan qabsoo irraa booda deebinee jirraa bara qabsoon kara biraa deemaa jirti qabsoon wali dhaadachuu tahaa jirti jechaa jiranii bar ilmaan Oromoo hiriirri gaafa Hacaaluun du'ee fi gaafa Jawaar Mohaammed hidhaman baanuu fi qabsoon nuti hamilee gaafasii goonuu fi tanammaa adda maaliif waan akkanaa jara ilmaan Oromoo mataa keessaa qaban
وانا كان اخل المال ومو غراخي ساقبن وانا كان تنا جراجتو واني كاناتو يوت احرم وات اكمي قبسو غوتا وانا كان تنا وقبانيس غافا بلسومني جوف كايني مالي غافا بلسومني دريتي وللو قبناچو ارا دريتي وللو قم ارا دريتي اتغمن قم شير غود ارا دريتي وللو قم دريتي وللو دريتي he wallallu le qabaachuun barbaachisa namni tokko bikkatti wallallu qabaachuun barbaachisa namni tokko bikkatti wali araaramu galma nuti lafan qabnu biyyan qabnu ifiifu at least bilisoomnee dachii bilisoomterratti mataa wali qabannee yoo wallalle amantiin taanaanis kara biraatiin taanaanis mataa adda qabanna akka Harargeetiif akka Wallaggaatiif akka Maareetti eega bilisoomne addaan qabannee jiraachuu dandeenya arra osoo sanuu qabne tumsa diinaaf taatanii gara biraatti hawaasni keenya bar sheekotiin teenyaa fi hawaasni keenya irra guddaa qabsoon Oromoo bikkaree isin deemtu wallaallee jaaliin nu jala hafaa jiran waan akkanaa tanaa jira jechuudha tun ifataati ummata qabsoo Oromoo keessaa qoodan qabne hattuu waa takka hin beekne kaslabbee waan haasoytuuf waan dhiistu hin beekne deebitee alayhi salaatu wassalaam rasuula keenya kan addunyaadhaaf ergame simataa kee tambala isa arrabsu kanaaf ergame rabbiin erge rasuulli keenya Oromoof hin ergamne rasuulli keenya addunyaaf ergame he is the last messenger addunyaadhaaf ergame malee Oromoodhaaf abaluu fi kutaa fi marreef hin ergamne addunyaaf diimaa fi gurraacha uumaa rabbii tan addunyaa tanarra jirtuuf ergame simataa kee kan isa arrabsu kanaaf ergame tanas hin jennaa jechuu ni beeytan wallaalaa miti qaceelloo gadi fageenyaan beeytan summii Oromoodhaa fi summii amantii Islaamaatii fi qabdaniif tana jettanii ilmaan Oromoo sheer godha tanaafuu wallaalaan gulumaa maqaan isaa wallaalaan namni beekaan waan akkanaan godhu namni beekaan isteej akkanaan diji arra wanni irraa gabbee dubbadheef ilma Oromooti takkaatu kan beeku bikka amantii Islaamaa tuqanitti bikka waan biraa Oromoo bira dabreeti laagaama afaan Oromootii fi qabsoo Oromoo hoggantoota keenyaa fi naafuu fi arrabsuu balaaleffachuu bira dabree arra anama amantii teenya arrabsu tuttuqaattu inni mataan isaati amma duraas arrammoo ilmaan Wallaggaa isin laalti Oromoo dhageeffadhaa Oromoo namni itti dhiisaa haga xiqqaa tokko namni dubbiin tun laaltu ilmaan Wallaggaati obboleeyyan keenya kan Wallaggaati obboleeyyan keenya kan Wallaggaa isin laaltu dubbiin yoonii fi dubbii tanarratti qabsaa'uu baattan ammaas waan inni isinii dhaamu dubbiin tun dubbii araaramaan dhumtuu miti dubbiin araaramaan hin jirtu beekam gulumaa waan tana waan godhe irratti namicha maraataa achi fidee kan akkasaa tuuraa ta'u mara wanti tun wanni araaramaan dhumaatu miti tanan dhaamsa dabarfachuu barbaada waan araaramaan dhumaati miti akkatti dhumtu hayyoota keenyaaf beeka sheekkotii teenyaaf beeka ulamaa'ii teenyaaf beeka dubbiin tun haasawaa fi isachi baasanii waan tana godheef warri qotee baasee achi kaayu gilgilchee nu daran danfuu miti Oromoo akka Oromoodhaaf galtuttiin haasawaa jira malee akka na dhageeffamtettiin haasawaa jira malee hin danfine suuta deemee dubbii bikkatti galchuu nama beeku kanaafin dubbii bikkatti galtu isiniif hime jechuu dubbiin danfuu miti yoo danfite waan danfitee galtee rafuun gaarii miti Oromoon nuti danfinee gallee rafna danfitee galtee rafin bikkatti godhi okkotee takka yoonii fi ibiddarra kaayyatte yoonii fi danfite haga isin gubbaan balayxuu danfi gubbaan hin balagin haga isin gubbaan balayxuun eegin ogguu gubbaan balayxe waan dhuydu dhabda okkotee san keessa danfi gubbaan hin balagin ummanni arraan tana gubbaan balaqee nu garsiise kun warri gubbaan balaqee nu garsiise kun ni balaqan amantii Islaamaatii fi waa'ee Oromoo irratti keessaafuu amantii Islaamaa babbalaqanii gubbaarraan ni balaqan balaqaniiti waan keessaa qaban dhaban tanaafuu obboleeyyan kiyya danfuun gaariidha babbalaquun gaarii miti immoo balaquun gubbaan gaarii miti
shaayii takka okkotee gurra keeyse yoo danfite gaarii gubbaarraan jettee yoo baleeyte waan dhuydu san dhabdaa mire akkasi danfuun barbaachisaa wanni niin danfeef nan dhageeffamte qaceellotti tanaa ala wanni nuwaaf hin jiru jechuudha. Kanaafuu asuma irratti irraa bu'aa obboleeyyan kiyya kanneen isinit dhageeffamte dhugatti kanneen isinit dhageeffamte sheer godhaa kanneen isinitti hin dhageeffamin dhiisaa mirga keessanii ammoo Seen Naasir waan sirrii dubbate ilmaa waa xiqqoo dubbate waan sirrii dubbate waan ajaa'ibaa dubbate jaalala Oromoon ilmaan Oromootiif qabdu dubbate ammoo Oromoon sanii oluu jaalattee jirti isiniif mee baran hiikaa itti hime namicha kana hiikaa nabiyyi keenyaa ja'aniin Oromoon innaa jaalala Jawaar Mahaammaditti hin qoosinaa Jawaar Mahammad badii inni dalagee fi tola inni dalagee nama dubbachuu danda'u miti takkaa qabsoo Oromoo keessa sin agarre ati takkaa Noorz Ameerikaa keessa jirra qabsoo godhaa jirra hayyoota keenya wajji takkaa sin agarre maal na haasoyta waa Oromoo irraati maal na haasoytan waan na dhageeffattaniif jaalala Jawaar Mahammad fiiwucharallee Oromoon akkasuma daran qabdi irraa qaqqabna akka rasuulan jenneen dhageeffadhaa jaalala Jawaar Mahammad irraa Oromoo irraa dhorkina akka Jawaar nabii hin jenneen sanii gaditti immoo abbaan fedhe chaalenji godhuu hin danda'u. I'm telling you this. Abbaan fedhe chaalenji godhuu hin danda'u. Namni jaalala Jawaar Mahammad dincaalu Jawaar Mahammad yoo jaalate qofa. Gootawwanis Jawaar Mahammad yoo jaalatan qofa. Jawaar Mahammad nuti amma booda badii isaa hin agarre mana hidhaa jira. Takka hin agarre badii isin haasoytan takka illee hin agarre. Jawaar Mahammad tolchaaf waa hunda godhe tolchaaf. Kanaafuu Oromoo tiyya wanni waan na dhageeffattaniif galatoomaadha dhaamsiniin qabu kanuma ammallee Oromoo tiyya please share godha. December 9 Washington DC December 9 karaa Washington DC dha qabsoofis kaa akkanuma wajji qabsoo teenyaas ni goona karaa Washington DC dha please share naa godha. Please share naa godha jaalatamtootaa fi kabajamtoota ilmaan Oromoodhaa fi sabaa fi sablammii biroo kan taatan kanneen dhugaa jaalattan kanneen haqa jaalattan kanneen abbaa mirga abbaa biyyummaa abbaan haqa isaa irratti abbaan haqa isaan ta'in gama biraa warreen haqa rabbii jaalattan warreen dhugaa rabbii jaalattan hundi keessanuu waan na dhageeffattaniif galatooma share godhaa irra guddaan keessan December 9 Washington DC hiriira qabna hiriira Oromoon qabdi Oromo protest in Washington DC December 9 please everyone participate just kottaadhaati